hinaafaadha. Baay'ee hinaafa. Isheen yookiin inni hiriyyaa safara kooti. Inni hiriyyaa safaraa kooti. Isheen hiriyyaa ijoollummaa kooti yookiis immoo inni hiriyyaa ijoollummaa kooti. Kanaaf kan kana fakkaatan leesanii keenya guyyaa har'aa keessatti ni ilaalla jechuudha. Let's dive into it. Watch till the very end of this lesson. Great. Inni jalqabaa inni ni hinaafa. Inni nama baay'ee hinaafudha. Inni ni hinaafa jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? What could you say? You can try. Good. He is jealous. He is jealous jechuu ni dandeenya jechuudha. Inni ni hinaafa jechuu yoo barbaanne jealous ka jedhu kana fayyadamnee he is jealous jechuu ni dandeenya jechuudha. Isheen ni hinaafti jechuu yoo barbaanne hoo maal jechuu dandeenya? She is jealous jechuu ni dandeenya jechuudha. Great. Isaan ni hinaafu. Isaan ni hinaafu jechuu yoo barbaannes jealous ka jedhu kana fayyadamnee they are jealous. They are jealous. They are jealous. They are jealous jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. Is it clear, Chala? Yes. Right. Kanaaf jealousy ka jedhu kana fayyadamnee bifa kanaatiin sentence barbaanne construct gochuu ni dandeenya yookiis immoo ergaa barbaanne afaan Ingiliffaatiin inni ni hinaafaa, isheen ni hinaafti, isaan nu hinaafu, nuyi ni hinaafa. Kanaaf kan kana fakkaatan jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. So afaan Ingiliffaatiin nuyi hinaafuudha, ni hinaafna jechuu yoo barbaanne maal akka jennu yaaluu dandeessaa Caalaa? We are jealous. Can you try it again? We are jealous. Great, great. We are jealous. We are jealous jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. Inni ka biraan hiriyyaa haalaati inni. Abaluun hiriyyaa dhugaa miti. Hiriyyaa haala irratti hundaa'ee gaafa haalli tokko mijate nama faanadha. Gaafa hin mijanne immoo nama biraa deemaa yookiis immoo dhiisee deemaa jechuudha. So hiriyyaan akkasii yeroo hedduu ni jira. So hiriyyaan akkasii maal jedhama? Fair weather friend. Fair weather friend. Haala qilleensaa jechuudha. So haala irratti hundaa'ee gaafa haalli jiru jira, gaafa haalli mijate jechuudha. Gaafa haalli hin mijanne immoo nama dhiisee ka deemudha jechuudha. Fair weather, fair weather friend. So fakkeenyaaf ani hiriyyaa haalaa akkasii hin barbaadu yookiis hin fedhu. Ani hiriyyaa haalaa yookiis immoo hiriyyaa akkasii hin fedhu jechuu yoo barbaanne I don't like such fair weather friend jechuu dandeenya jechuudha. I don't like such fair weather friend. I don't like such fair weather friend jechuu ni dandeenya jechuudha. I don't like such fair weather friend jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting. Interesting. Is it clear? Yeah. Great. Great. Inni ka biraan immoo isheen hiriyyaa ijoollummaa kootii, inni hiriyyaa ijoollummaa kootii mucummaa keenya irraa qabnee hiriyyootadhaan nuyi ni jenna. So akka sana jechuu yoo barbaanne child ka jedhu fayyadamnee childhood friend, childhood friend jechuu ni dandeenya jechuudha. Childhood jechuun ijoollummaa marraa kiyya akka ta'u gara keenyatti fiduudhaaf hood ka jedhu motherhood, fatherhood isa jennu jechuudha. So childhood friend jechuun hiriyyaa kootii ijoollummaa koorraa jechuudha. Fakkeenyaaf isheen hiriyyaa ijoollummaa kootii, isheen hiriyyaa ijoollummaa kootii jechuu barbaanne childhood ka jedhu fayyadamnee she's my childhood friend, she's my childhood friend jechuu ni dandeenya jechuudha. Inni hiriyyaa ijoollummaa kooti jechuu barbaanne immoo pronoun she kana gara he-tti deebisuutiin he's my childhood friend, he's my childhood friend jechuu ni dandeenya jechuudha. She's my childhood friend, he's my childhood friend, they are their childhood friend. Isaan hiriyyaa ijoollummaa isaaniitiin jechuu barbaanne bifa kanaan fayyadamuu dandeenya jechuudha. Walumaa galatti childhood friend jechuun ijoollummaa, hiriyyaa ijoollummaa jechuudha. Interesting, interesting. Inni kan biraan immoo safara keenyatti yookiis immoo naanna'aa keenyatti hiriyoota ni qabna. So bakka ta'e wahiitti wal arginee yookiis immoo Nama ta'e waliin osoo jirruuti nama hiriyaa keenya naannootti yookiis immoo naannoo dhaloota keenyaatti beeknu tokkootiin argine introduce gochuu barbaanne, inni hiriyaa safaraa kootii ni jenna yookiis naannoo kootii jenna ni jenna. So akka kana jechuu barbaanne, homeboy or homegirl, homeboy or homegirl. Yoo hiriyaa dhiiraati ta'e, hiriyaa koo nama dhiiraatiin introduce gochaa jiru yookiis immoo dhiiradha yoo ta'e inni waa'ee isaa dubbachaa jiru, homeboy, homeboy jennaa jechuudha. Dhalaadha yoo taate immoo homegirl, homegirl jechuu ni dandeenya jechuudha. Interesting, interesting. Fakkeenyaaf, inni hiriyaa safaraa kooti. Inni hiriyaa safaraa kooti yookiin safara keenyatti nuyi waliif hiriyootaa jechuu yoo barbaanne, afaan Ingiliffaatiin kan ta'e that jennaa, "He's my homeboy. He's my homeboy" jechuu ni dandeenya jechuudha. "He's my homeboy" jechuun inni hiriyaa kootii jechuudha. Can you say it with me? He's my homeboy. Can you say it again? Yeah, he's my homeboy. Great. "He's my homeboy" jechuun inni hiriyaa safaraa kootii jechuudha. Excellent. Isheen hiriyaa safaraa kooti jenna yoo ta'e immoo, homeboy ka jedhu sana homegirl substitute gochuutiin, "She's my homegirl. She's my homegirl. She's my homegirl" jechuu ni dandeenya jechuudha. Good. Good. Interesting. Interesting. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin isaan hiriyoota ijoollummaa isaaniitii kaasee hiriyootadha. Isaan ijoollummaa isaaniitii kaasee waliif hiriyootadha jechuu yoo barbaanne, afaan Ingiliffaan maal akka jennu deebii keessan comment jala nuuf kaa'aa. Isaan ijoollummaa isaaniitii qabanii waliif hiriyootadha. Waliif hiriyootadha jechuu yoo barbaanne, afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu leave your answer in the comment section. Put your answer in the comment section. See you again. Thank you. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin inni homaayyuu hin gaabbu murtoo isaatti. Murtoo isaa sanatti homaayyuu hin gaabbu inni jechuu yoo barbaanne, afaan Ingiliffaan maal akka jennu leave your answer in the comment section. Put your answer in the comment section. See you again. Thank you.